Isiin maal abbaa isiitiin jiraataa jirti? Kadhattee miti kan isiin jiraataa jirtu. Dalagdeeti. Maallaqa diyaaspooraa nyaatteeti miti kan isiin jiraataa jirtu. Wasaktittiin, baaleettittiin, gizee deemtu kan irraan bareen. Taakkoo caammaa keewwannaan bar yoo irree ejjette kan gadi fuudhee lixu bar taakkoo caammaa. Yoo uffate kan isiirraan bareenni bar. Wasaktittii, baaleettittii. Baaleettittii salaata isiin salaanne, baaleettittii zinaa hojjetaa ooltu, jaarsa namaa ol galfattee, dhiira ol galfattee. Ani immoo wanti taatee silaa dhiira wajjin ciise gadi naaf baastu qaba. Dhiira wajjin ciise gadi naaf baastu qaba. Isii miti kan kiisiingii dhiirri meeqa haleelaa ba'e. Isii miti kan diyaaspooraa irraa ulfaa'ee ulfa fidee dhufee asitti ulfasii nutti yaaste. Ulfa Finfinnee irraa nutti fiddee dhufte. Nagaa nutti fiddee dhufte naan. Ulfa nutti fiddee dhufte. Kinoo ulfa siitiin nutti dhufte. Hamzaan fuuchuu dide. Jaalfaadiloon fuuchuu dide. Namni meeqa fuuchuu dide. Namni meeqa fuuchuu didennaan. Ayii jettee baqata isaa muratte. Qaamni koo kun, furdinni koo kun nama guddaa, nama guddaadha. Nama guddaa na fakkeessaa jira. Maaluman godha yaa rabbii kiyyaa jettee atu yaadduu, rabbiin isii jaallataa. Mohaandisii jennaan jira. Amaartitti takkan naahi. አንቺ haadha faaxee asmaxaxachi naan jette. ምንድን ነው የምታስመጥጠው jedheen? ማስመጠጥ ምንድን ነው jedheen? Eda asmaxaxuun siriinjiidhaan cooma sii of keessaa guursisiistee. Way! Anaa nyaatu Ramadaana keessa bar asiiraa fi aannan itti geesseen tureen jedheen. Way, waan akkasii barni dhorkamaa fatiyyee, atis waan gaariitti hin geessitu naan jette. Asiira zim jedhanii hin dhugani bar jette. Maangoon hin dhugamu, abukaadoon hin dhugamu, dhorkamaadha jettee, shiboo keessa jira jette. Shiboo maaliin jedheen? Of keessaa gaa cooma guursisteemii naan jette. Alana kunoo ammas tasakka'uu dide. Adara rabbiif jecha fuudhaanii diyaaspooraan takka. Rabbumaaf jecha haadha faaxee fuudhaa. Kunoo isin qaamasiitti takka maallaqa tiiktookiin baafadheedhee nama naa baasuun dhabe. Yaa haadha faaxee koo, maallaqaan bakka itti baafadhu dhabee. Innaa maallaqa sana kottuutii wajjin deemnee naa baasi jenna, ani hin beeku, asliin si haa baasuu naan jette. Asliin si haa baasu fatiyyee naan jette. Haadha faaxee argadheen jedheen dhageessaniitu. Nama namannee si wajjin nama nama du'e, haati faaxee waranyaadha. Nama diyaaspooraa keessaan gamsa, diyaasporaan yoo as jala jiraattan. Useriin as jala nammitanii jirtan yoo wala diyaasporaan yoo dhugumatti guyyaa takka share isinitti godhe, kottaa argaa natti ba'a. Guyyuma takka family kiyyaa dhala nama takkatti share hin godhu. Guyyuma takka. Guyyuma takkaan isinii jedhe. Guyyuma takka share ittiin godhu alfa. Guyyuma takka. Guyyuma takka. Nama ummu furoo harkaa. Yaa boqbaaqitti sodaattu koo gabbayi. Maal sodaachuu? Du'a nan sodaadha yaa. Itillee irra sirraa baati bar lubbuun. Itillee irratti lubbuun sirraa baati bar. Itillee irratti lubbuu namarraa baatu maa sodaatti? Hundi akkamittiin sodaadhu? Ha! Booda du'ee qabrii keessa galee. Gaafa dhalatte duute bar. Wallaahi du'a nan sodaadha. Atuun hin heerumiin, atuun hin dhalin, du'uu koo irraa hundi akkamittiin sodaadhu? Ha! Ekeraa haatetii rarraafte jechuudha. Ekeraan haadhatan teetu lafa jala larraate. Wallaahi rabbi kakadhe, rabbiin anaaf si waliin nu haafitu. Wanni ati jette kun masa waan natti si kanfalchiisa. Ana jechuudha likiskisii akka tanteetii dhaltuu, likiskisii akka tanteetii miti. Miti dhiirri mana kiyya dhufeetiin akka ati jette sanarra dalagu miti. Dhiirri dubartiin mana kan koon dhuftu. Dubartiin mana kiyyan dhuftu. Na beekan, warra na beeku gaafadhu. Yaa lobocitti, yaa qamaacitti. Yaa lobocitti, yaa qamaacitti, yaa badata haati baran dadduute. Osoo barandaa bultu haati baran dadduute, mana akka hin qabne, jireenya akka hin qabne. Yaa badata haati osoo barandatti meeshaa dhiiraa barandatti luudduduute jechuudha. Deemii haadha tantee san qabadhu. Deemii qarbii haatetii jijjiiri deemii. Yaa badata haati osoo zinaa daladdu duute. Kaayiroo keessa dhuftee eenyutu namni lukasi keessan kenne, eenyutu jira? Eenyutu jira namni lukasi keessan kenne? Ilmoo haati qadhabaa bismillaa malee guddifte, osoo haati bismillaa malee guddifte, guyyaa takka haadha tanteeti makfiraa kadhattee, yaa rabbi haadha tiyyaa naa araaram jettee gad deebitee kadhatta malee, miidiyaa kanarratti sa'a 24 maammee tiyya, meelii tiyya, akkasii yoo tiyyan jettu, gaafa sadaqaan sirraa gadi hanqatee, gaafa sadaqaan sirraa gadi hir'ate dhuftee asirra bootta. Maal si godhadhee qaata si hodhata? Alhamdulillah, rabbiin jasaa isaa haa deebisu. Amma macarrashaa maal si godhe? Uf yaalii siin jechuudha bar. Sammuu kan keetitti bar dura dursa yaala si barbaachisa. Si jammir yaala si barbaachisa. Yaa qiciccita. Yaa ciccittuu. Yaa shamaa gara mana itti haratu hin beenne. Yaa loboca. Haati faatee guyyaa meeqa keekii gubbaa kanarraa guuttee mana kan keetti affeerte, guyyaa meeqa na waamtee beekta dhufee mana kan keeyani. Maal godhuuf dhufa habiibtiiti? Buna ati shintibeetii keessa dhaabattee akaoftu dhuguuf dhufaa mana kan kee. Guyyaa meeqa na waamte meen kijibiniiti ati. Guyyaa meeqa koottu mana kiyya buna dhuginaan jette. Maal godhuu dhufa mana gizee gadi ola seenan teessifni salaam aleekum namaan jedhu. Marqaati distii keessa beektan isin hin beeku, sadaqaa mana keessanii dhufee hin nyaadhu. Sadaqaa mana keessanii dhufee hin nyaadhu. Ala jambii jiraadha isinirraa. Ala jambii jechuudha. Yaa wasakitti tiktookiin nu wal si qixxeesse. Yaa ta jireenyi harkaa bade. Maaltu dooftora? Ekeraa haatetii rarraafte jechuudha. Ekeraan haadhatan teetu lafa jala larraate. Wallaahi rabbi kakadhe, rabbiin anaaf si waliin nu haafitu. Wanni ati jette kun masawaannatti si kanfalchiisa. Ana jechuudha likiskisii akka tanteetii dhaltuu, likiskisii akka tanteetii miti. Miti dhiirri mana kiyya dhufeetiin akka ati jette sanarra dalagu miti. Dhiirri dubartiin mana kan koon dhuftu. Dubartiin mana kiyyan dhuftu. Na beekan, warra na beeku gaafadhu. Yaa lobocitti, yaa qamaacitti. Yaa lobocitti, yaa qamaacitti, yaa badata haati baran dadduute. Osoo barandaa bultu haati baran dadduute, mana akka hin qabne, jireenya akka hin qabne. Yaa badata haati osoo barandatti meeshaa dhiiraa barandatti luudduduute jechuudha. Deemii haadhatan teessan qabadhu. Deemii qarbii haatetii jijjiiri deemii. Yaa badata haati osoo zinaa daladduduute. Kaayiroo keessa dhuftee eenyutu namni lukasi keessan kenne, eenyutu jira? Eenyutu jira namni lukasi keessan kenne? Ilmoo haati qadhabaa bismillaa malee guddifte, osoo haati bismillaa malee guddifte, guyyaa takka haadhatan teeti makfiraa kadhattee, yaa rabbi haadhatii yaa naa araaram jettee gad deebitee kadhatta malee, miidiyaa kanarratti sa'a 24 maammee tiyya, meelii tiyya, akkasii yoo tiyyan jettu, gaafa sadaqaan sirraa gadi hanqate, gaafa sadaqaan sirraa gadi hir'ate dhuftee asirra bootta. Maal si godhadhee qaata si horata? Alhamdulillah, rabbiin jasaa isaa haa deebisu. Amma macarrashaa maal si godhe? Uf yaalii siin jechuudha bar. Sammuu kan keetitti bar dura dursa yaala si barbaachisa. Si jammir yaala si barbaachisa. Yaa qiccita. Yaa ciccittuu. Yaa shamaa gara mana itti haratu hin beekne. Yaa loboca. Haati faatee guyyaa meeqa keekii gubbaa kanarraa guuttee mana kan keetti affeerte, guyyaa meeqa na waamtee beekta dhufee mana kan keeyani. Maal godhuuf dhufa habiibtiiti? Buna ati shintibeetii keessa dhaabattee akaoftu dhuguuf dhufaa mana kan kee. Guyyaa meeqa na waamte meen kijibiniiti ati. Guyyaa meeqa koottu mana.